Abdii koo Yerusaalem haaraa, addunyaa ulfinni keessa guutee, iseeran yaadaddanaa biyya ishee hamtuu ammeenyaaf jibbi keessa guute. Biyya lafarraa gaariin eeganii noosilayyuu galaa gaariin galaasu kan koo as miti Yerusaalemii, mandara isa tolootaaf burqaa gaarii baasu. Biyya lafarraa gaariin eeggadhu noosilayyuu galaa gaariin galaasu kan koo as miti Yerusaalemii, mandara isa tolootaaf burqaa gaarii baasu. Yerusaalemii, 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 biyya abdii koo Yerusaalemii, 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 biyya abdii koo Yerusaalemii. Biyya abjuufamtuu kana har'a gammadanii boruu gaddoo jira. Biyya abjuufamtuu kana har'a gaaddanii bor gammaduu jira. Biyya abjuufamtuu kana har'a gammadanii boruu gaddoo jira. Biyya abjuufamtuu kana har'a gaaddanii bor gammaduu jira. Achiin jiru kun lakkii dubbicha isa dhugaatiif fafaayyamanii, uffatas dhiigoolichaan addeeffatanii jiraatuun gammadanii. Achiin jiru kun lakkii dubbicha isa dhugaatiif fafaayyamanii, uffatas dhiigoolichaan addeeffatanii jiraatuun gammadanii. Achiin jiru kun lakkii dubbicha isa dhugaatiin fafaayamanii, uffatas dhiigoolichaan addeeffatanii jiraatu gammadanii. Achiin jiru kun lakkii dubbicha isa dhugaatiin fafaayamanii, uffatas dhiigoolichaan addeeffatanii jiraatu gammadanii. Egaa waan darbuuf yaadni koo manca'ee qalbiin nan jeeqamu. Argeera jigoo biiftuu garasii ulfinicha sanaaf eegamu. Beekamti aduu gadi maaliif ani dhiphadha dhukkubsadhee qalbii? Jireenya isa caalu darbee akkanii jiraadhuuf fudhadheera qabdii. Ulfina aduu gadi maaliif ani dhiphadha dhukkubsadhee qalbii? Jireenya isa caalu darbee akkanii jiraadhu fudhadheera qabdii. Ulfina aduu gadi maaliif an dhiphadha dhukkubsadhee qalbii? Jireenya isa caalu darbee kan jiraadhu fudhadheera qabdii. Galgala ilillee daayyoo dhiyee, ganama immoo gaddaan bari'aa. Aduu gajjallaa gammachuun hin jiru. Yandoo rakkinaan naadhamanii, yaaddoo jireenyaa nu dhamanii, waaqarra immoo gadduun hin jiru. An kanaaf an abdiin guutamee. Rafee ka'ee abjoodhee qalbiin achi yaada. Yerusaalem haaraa biyya abdii koo sanattanii galuun barbaada. An kanaaf an abdiin guutame, rafee ka'ee abjoodhee qalbiin achi yaada. Yerusaalem haaraa biyya abdii koo sanattan galuu barbaada. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu, warra maqaan isaanii galmee jireenyaa irratti caafameef. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu, warra uffati isaanii dhiiga hoolichaan miicameef. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu, warra maqaan isaanii galmee jireenyaa irratti caafameef. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu, warra uffati isaanii dhiiga hoolichaan miicameef. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu. Waan aduu gajjallaa hin darbaa hundisaa, harrumaaf qalbii nama qisaa. Achi iddoon boqonnaa hunda caalu, hin jiru mongeen gubee miidhu, qabbanaa hundisaa. Yerusaalemii, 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 biyya abdii koo Yerusaalemii. Yerusaalemii, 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 biyya abdii koo Yerusaalemii.